Gaafa kaan gartee Abdallaa ibn Ubayy ibn Salool faan majlisa muslimni keessa jiru, munaafiqni keessa jiru, mushrikni keessa jiru keessatti lafaa ol ka'ee tokko maal jee? Sahaabaa ergamaa Rabbii jee. Ummata abbaa garaa dhaggeeffadhu qajeelatti. Dhawuu fi bal'aan siyaasaa bara akbar siyaasaa beekadhu. Siyaasaa badduu ilaaladhu. Sahaabaa ergamaa Rabbii ummata gartee qoonqoo malee garaa malee faayidaa hin qabne. Siyaasaa sahaabaa ergamaa Rabbii warra gartee qurraa ifiin jedhu, warra gartee qaraatii qaraana jedhu, warra jihaada yoo dhaqe gartee dheeysu hanganuma jee eeggattaa'e. Warri kaan harka dhawaa, kaan gartee jee cal jee. Awf ibnu Maalik moo eenyu gartee sahaabaa ergamaa Rabbii lafaa ol utaalee kadhabta jeen, kadhabta jeen, kadhaaba jeen, yoo nan amma deemee rasuulatti hin himne jeen. Salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Illaa ergamaa Rabbii duruu waayiin itti buute. Gizeenni karaa deemu waayiin duruu itti buute. Amma dhufee gaafate rasuula islaami, maaliif akkas jettan jennaan, bar qishnaaf taphaaf jennee, bar gartee akkana akkanaa karaa waarree godhachuu fi taphaaf jenne. Qul abillaahi waayaatii sigalee, qul abillaahi waayaatihi, saboo Rabbii fi aayata Rabbiitii fi sigalee rasuulatti gartee qishnaa gootanii isin. Laa taataziruu qad kafartum baada imaanikum, kafartan jeen. Majlisa guutuu kafarsiise Rabbiin. Muslimaa keessa jira, munaafiqaa keessa jira, majlisni gartee muslimni illee jira. Qad kafartum baada imaanikum jeen. Akka jiru kafartan jeen. Tokkicha gartee sahabaa tokkicha gartee lafaa ka'ee dide malee. Kijibde jeen malee, jee biraa kute malee, qad kafartum jeen, jamii'an guutuu kafarsiise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan namni tokko kalimaa kufrii nama dubbate yoo cal jettee dhaggeeffatte, islaamummaa yoo arrabse, diin kana yoo arrabse, yoo cal jettee itti mudi, itti fufi. Na'am, maashaallaa jaa. Nama gartee diin Rabbii arrabsu, nama namaa amatu maashaallaa akka jala katabaaf. Yaa warra koomentii, bar nuu fi warri koomentii kunis bar musiibaa balaa ajaa'ibaati beekan. Balaa addaa. Nama nama arrabsu, nama diin Rabbii arrabsu, nama nama hamatu maashaallaa, itti mudi, itti mudi, abbaa dhugaa itti mudi. Maal itti muda abbaa? Bar kaatalistii warri gartee haasawa namaatti gaaza raphu, beenziila raphu warra koomentii kanaa beekadhu. Musiibaa warra koomentii. Warri haasawa namaatti nama kana emotional godhu warra siyaasaatis, sheekota gariis, sigalee sheekota gariis, ustaazota gariis, warra siyaasaatis emotional warri godhu warra gartee na'am na'am, itti mudi, maashaallaa, dhuga jette, ee akkana, ililli, warra kana waa ol darbu kana. Warri kun gartee namni koomeentii isaanii laalee mirqaane haasawa waan jedhu hin beeku, waan hedduu waliin laaqee gabu'a. Dalagaa laayifiiti beekadhu, waan laayifii sitti himu jira beekadhu. Waan hedduu laaqee gabu'a.